Kabajamtoota hirmaattota marii kanaa seektarootaa fi dhaabbilee garaagaraa affeeramtanii marii kana irratti hirmaachuudhaaf galma kana keessatti argamtan baga nagaan dhuftanii isiniin jenna. Daawwattoonni keenya iddoo adda addaa teessanii qophii addaa waldaan misooma dubartootaa siiqqee miidhaa koorniyaa sababeeffachuudhaan dubartoota daa'immaniif shamarran irra ga'u ittisuudhaaf hojii hojjetamaa jiru irratti qooda fudhattoota wajjiniin mari'atu kana iddoo adda addaa teessanii daawwataa jirtanis hanga xumura qophii keenyaatti akka nu hordoftanan kabajaan isin affeera. Gaa qophiin addaa keenya ni eegala. Osoo qophii keenya hin eegaliin dura waa'ee waldaa kanaa wantoota muraasa jechuun barbaachisaadha waan ta'eef waldaan misooma dubartootaa siiqqee akka lakkoofsa faranjootaa bara 1997 waggaa 25 narraa hundaa'e waldaan kun waggoota dheeraa kana keessatti miidhaa dubartoota irra ga'u, miidhaa shamarran irra ga'u, miidhaa daa'imman irra ga'u keessattuu ammoo qaama miidhamtummaa wajjinis wal qabate hojiilee hedduu hojjetaa tureera. Waa'ee dhaabbata kanaa fi dhimmoota dhaabbanni kun irratti xiyyeeffatee hojjetaa ture irratti waan muraasa akka nuun jedhan qindeessaa sagantaa kana obbo Asfaa'u Kabaa gara waltajjiitti affeereetan. Isaan ammoo hundeessituu fi hooggantuu olaantuu kan daayireektara olaantuu waldaa misooma dubartootaa siiqqee addee Zartuun Tafarraa gara waltajjiitti akka nu affeeraniin isaan affeera. Jalqaba garuu obbo Asfaa'u Kabaa gara waltajjiitti. Keessummoonni keenya baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Marii kana kan gargaarsa mootummaa Niizerlaandii irraa argame karaa Womankind International kan jedhamu dhaabni dubartoota tokko biyya Ingilizii jira. Isaanii wajjin fandii jiruun dhimma miidhaa koorniyaa irratti kan mari'atu miidhaa koorniyaa bu'uureeffate xiqqeessuudhaa fi dhimmoota piroojektota adeemsisaa jirru kana maalirra jira, hojiirra oolmaan seeraa maal fakkaata, hir'ina maalii qabna isa jedhamu bal'inaan mari'achuudhaa fi dhaaba misooma dubartootaa siiqqee jedhamu akkuma amma ibsametti waggaa 25 baranaa Aadde Zartuun Tafarraatiin dubartii jedhamtuun kan hundeeffame ammas isumaan kan gaggeeffamudha. Maqaan piroojeektii kanaa immoo kan inni jedhamu OSAM jedhamee waamama. Gabaajeedha. Kun gabaajee isaa immoo yoo dubbifne Advancing Women Engagement Strengthening Opportunities for Equality kan jedhamu piroojeektiin isaa kana. Piroojeektii waggaa 5 kan deemamaa jiru bara 2021 amma 25tti waggaa 5 fi miidhaa koorniyaa bu'uureeffate hir'isuudhaaf yookaan hambisuudhaaf piroojeektii hojjetudha. Lafti piroojeektiin isaa hojjetaa jiru immoo magaala Sabbataa, Galaan, Dukam, Bushooftuu, Moojoo kanarratti hojjeta. Haninni naannoo kanarratti akka hojjetamu wanni jedhameefis immoo naannoo faabrikaan baay'atu kana keessa shamarran gara walakkaa miliyoonaatti ol siqaniitu jira. Kanaan miidhaa karaa hojii bakka hojii kanarratti bakka hojii irratti miidhaa dubartoota irra ga'u hambisuudhaaf kan inni itti ilaalcha guddaadhaan cimsee hojjetudha. Kanas immoo nuti kophaa keenya hojjennatu hin ta'in qaama mootummaa adda addaa wajjin hojjenna. Waajjira dubartootaa fi dhimma daa'immanii Oromiyaa wajjin nidha kan piroojeektiin isaa hojjetamu. Dhimma kanaa keessatti dhimmi qaama seeraa hojjetu hundumtuu keessatti argama. Waajjirri poolisootaa dhimma kana keessatti gahee guddaa qabu. Manni murtii gahee guddaa qaba dhimma kana hambisuu irratti. Dhimmi waajjirri abbaa alangaa dhimma guddaa qaba. Biiroon barneetaa dhimma guddaa qaba. Akkasumas immoo biiroon fayyaas immoo dhimma kana hambisuudhaaf miidhaa koorniyaa bu'uureeffate hambisuudhaaf gaheensaa baay'eedha. Waajjiraalee hamma kana wajjin biiroolee hamma kana wajjin hojjetaati kan jirru. Kanaaf egaan bakka bu'oonni biiroolee kanaa hundi isaanii akka addanatti argamaniif dhimma kana irratti hojiirra ooltummaa seeraa irratti ga'uun keenya maali? Akkamiin kana hojjetaa jirra isa jedhamu sana wajjin mari'annee gara nu baasutti deemuudhaaf. Dhaabni siiqqee jedhamu siiqqee misooma dubartootaa jedhamu kun piroojeektiin hojjetu dhimma kanaa qofaa miti. Fakkeenyaaf biyya atileetonni baay'een jiranitti boqqojjii irratti ijoollee durbaa akka isaaniitti fiigichaan qaama isaanii cimsanii akka isaan guddatanii atileetota hin leenjifna. Ilubaaboor keessatti dubartoonni waa'ee misoomaa irratti akka hirmaatanii fi hojii guddaatu hojjetaa jira. Buunoo Baddalee irratti hojjetaa jira. Bahaa Wallaggaa irratti hojjetaa jira. Horroo Guduruu Wallaggaa irratti hojjetamaa jira. Arsii irratti ammas akkasuma aanaa collee jedhamu naannoo sanattis akkasuma dubartoonni akka isaaniitti itti fayyadama qusannoo maatii akka barataniin piroojeektii babal'aa hojjenna. Yoo xiqqaate aanaa 14 Oromiyaa keessatti sochoonee biiroolee adda addaa banne hojii baay'ee kan dhaabni kun hojjetaa jiru.
dhaaba kana kan hundeessite kan gaggeessitu aadde Zartihuun Tafarraa as baate ergaa waltajjii kanarraa barbaadamu akka isaan nu ibsaniin affeera. Galatoomaa. Dhimmi irratti mari'annu kun dhimma guddaadha. Dhimma hunda keenya ilaallatudha. Kanaan dura irra deddeebinee wal arginees waa'ee kanarratti mari'achaa turre. Waa'een koorniyaa, waa'een miidhaa dubartootaaf shamarran irratti ga'u bal'inaan taatee ta'ee mul'achaa jira yeroo si'ana. Kanaaf kana hanqisuudhaaf, kana balleessuudhaaf hundi keenya harka wal qabannee hojii kanarratti hojjechuun akka nurraa eegamudha. Kanaaf warri asirratti har'a argamtan kun miidiyaas dabalate. Miidiyaan immoo sagalee uummataati. Miidiyaan asitti nu wajjiniin argamuu isaatiif baay'ee gammachuu guddaadhaan gara koo kanatti dhaga'amu. Kanadha kan ta'uun irra jirus. Kanaaf darbaa dabarsaa himnee uummata keenya dammassinee miidhaan dubartoota irra ga'u kun dhaabbachuu qaba. Dhaabbachuu guutummaadhaan illee yoo dadhabne irraa hir'isuu qabna. Dhimmi kun immoo dhimma keenya nu ilaallata jenneeti kan asitti walitti qabame. Siiqqeen dinagdee irrattis hin hojjetti, beekumsa irrattis hin hojjetti, mirga dubartootaa irrattis hin hojjetti. Qabeenya qabaatanii mirga hin qaban taanaan waan ta'u miti. Miidhaatu jira taanaan waan ta'u miti. Dhabanii immoo waan nyaatan waan afaanitti haataniituun qabaatiin waa'ee mirgaa odeessuun immoo kophaasaas waan fidu hin qabu. Kanaaf akka siiqqeetti dubartoota hin fayyada, shamarran hin fayyada jennee waan yaannu hundumaa keessa quba keenya irra nuyi hamma nuu danda'amu, hamma humna keenyaatti. Humni keenya guddaa ta'ee miti. Garuu quuqama guddaa qabna dubartoota keenyaaf, shamarran keenyaaf. Maaliif nuyis anis akka dubartii tokkootti, akka haadha tokkootti miidhaa baay'ee keessa darbeetan lafa nama jiru kana ga'uu danda'e. Warri carraa sanan arganne attamitti jiru. Har'a maaltu ta'aa jira? Kaleessa maaltu ta'aa ture? Haadholii keenya irra maaltu ga'aa ture? Boriyoo ijoollee keenyaaf, ijoollee durbaa keenyaaf, ijoollee dhiiraa keenyaaf maal keenyee dabarsina? Darbina ofii keenya maal keenyee fi darbina jennee akka dafne itti yaannee hundi keenya irratti hirmaannee jijjiirama finnuudha. Egaa adaraan keenya kanadha. Har'a immoo carraa arganne kanarratti miidiyaan kunis nu wajjiniin ta'ee sagalee keenya nu dabarsee warran dhageenye nu dhageessisee wanti nuyi yaanne kun fiixaan nu ba'a jedheen abdii guddaa qaba. Hirmaannaan keessan hunda caala. Hirmaannaan hunda keenya, yaadi hunda keenya, dhaamsi hunda keenya barbaachisaadha. Carraa arganne har'aa kanarratti fayyadamuu qabna jedheetan adaraa isiniin jedha. Ulfaadhaa, fayyaa ta'a. Obbo Asfaa'u Qabaa fi aadde Zartihuun Tafarraa baay'ee galateeffannaa. Egaa waldaan isaanii waggoottan 25 darbaniif mirga dubartootaa, mirga shamarranii, mirga daa'immanii akkasumas mirga qaama miidhamtootaa kabachiisuu keessatti gaheen bahaa turee fi ammas bahaa jiru nuu kaasaniiru. Ka'umsaa fi erga waa'ee waldaa kanaa hangas jenne waldaan kun kophaa isaa miti dhimma kanarratti kan inni hojjetu. Qooda fudhattoonni hedduun naannoo keenyattis biyya keenyattis akkasumas sadarkaa idil addunyaattis warri dhimma kana isaan deeggaree akka isaan miidhaa dubartootarra ga'u keessattuu koorniyaa bu'uureffatee miidhaa dubartootarra ga'u xiqqeessuudhaaf hojii isaan hojjetan keessatti dhaabbilee hedduutu isaan cinaa jira. Hojiin kun immoo hojii qaama tokkoon hojjetamu miti. Hojii qindoominaati. Marii keenyaaf akka ta'u yaada ka'umsaa arganneerra warra waldaa misooma dubartootaa siiqee irraa itti aansuudhaan biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaatiin marii keenya itti fufna. Biiroon kun biiroo sadarkaa naannootti labsiidhaan hundaa'edha. Keessattuu dubartoota gama diinagdeetiin, gama hawaasummaatiin gahoomsuudhaan dubartoonni mirgi isaanii kabajamee walabummaadhaan qabeenya biyyaarraa qixa akka fayyadaman hawaasa keessatti akka isaan qixa ta'uu isaanii mirkaneessanii walabummaadhaan socho'an biiroo irratti hojjetaa jirudha. Koorniyaa bu'uureffatee miidhaa dubartoota shamarraniif daa'imman irra ga'u ittisuu keessatti hojiin sadarkaa biirootti hojjetamaa jiru maal fakkaata? Hojiin seektaroota qindoominaa fi dhaabbilee tola ooltotaa dhimma kanarratti hundaa'anii hojjetan qindeessanii hojjechuu maalirra jira waan jedhu akka nuu kaasan hirmaattota biiroo dhimma dubartootaaf daa'immanii Oromiyaatiif carraa jalqabaa kennina. Kabbabaa Tufaa jedhama. Biiroo dhimma dubartootaaf daa'imman Oromiyaatti
ogeessa sosochii fi gahoomina dubartootaati. Biiroon keenya kan inni hundaa'eef tokkoof tokko mirgaa fi namummaan dubartootaa kabajamee fi dubartoonni misooma keessatti hirmaattotaa fi fayyadamtoota akka taasisan gochuudhaaf. Kana gochuudhaaf waggoottan dheeraa hojjetaa tureera. Akkuma jedhame kan hojjetaa tures ofumaaf karoora baafatee hojjetu kana qofa osoo hin ta'in seektoroota wajjiniin qaamota qooda fudhattootaa jennu hedduutu jira. Isaan wajjiniin ta'ee karoora adda addaa sadarkaa adda addaatti baafatee tarsiimowwanii fi maammatoota adda addaa bu'uura godhatee karoorri bahee qaamolee adda addaa wajjin hojjetaa tureera jechuudha. Kanaaf keessumaa biirichis kan hundaa'e miidhaan yookaan namni dhiira jedhamuu fi dubara jedhamu kun biyyattii kana keessatti yookaan akkuma waliigalaatti walqixxummaan isaanii hin eeggamne waan ta'eef walqixxummaan nama dhiira ta'ee fi dubara ta'ee kanaa eeggame namni kamiyyuu mirgi isaa kabajamee fi akka jiraatan gochuudhaa fi kanaaf jecha hojii hedduudha kan hojjetamaa ture waggoottan biiroon kun hundaa'ee kaasee jechuudha. Keessumaayyuu barmaatilee miidhaa geessisan jennee too ilaallu hedduudha akkuma waliigalaatti akka biyya keenyattis gosti isaas hedduudha. Akka biiroo keenyatti kan adda baheetu jiru ammatti gara barmaatilee miidhaa geessan 17 jedhamanii jiru dabaanii kanneen tokkoon isaati irratti yoom akka irratti hojjetee xumuruu qabu maal akka hojjechuu qabu eenyu wajjin akka hojjechuu qabu tokko isaati irratti eenyu wajjin hojjedhee milkaa'aa kan jedhu hunda isaa adda baafatee qaamolee qooda fudhattootaa isa wajjiniin karoora baafatee hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf seeraanis wal qabatee barmaatileen miidhaa geessan kun seera fuulduratti yakka ta'anii murtaa'aniiru. Yakka jedhamuun qofti immoo waan kana hin balleessa miti waan ta'eef yakka ta'ee erga raawwateen booda hubannoon hawaasaa akkamitti cimee waan kana dhiisuu danda'a. Sababiin isaa baay'een isaanii waan dhoksaatti raawwatu waan ta'eef seera fuulduratti gaafa dhufan wantoota seerri tokko murtoo kennisiisuu danda'u guutuu dhabu waan ta'eef barmaatilee miidhaa geessan kunniin sadarkaa hawaasatti akkamitti hawaasni ansaa godhate ofumaa isaatiitti karoorfate ofumaa isaatiin maqsuu isaati irrattis yoo darbeellee rakkoon qaqqabe immoo akkamitti akka seeratti dhiyeessanii furmaata murtoo seeraa akka argatu akkaataa ittiin isaan gochuu danda'an waan hedduu bocee karoora irraa kaasee amma tarsiimoo raawwisaa bocee gadi buusee hojjetaati kan jiru. Kanaaf dhaabbilee miti mootummaa dhaabbilee mootummaa wajjiniin walitti dhiyeenyaan kan hojjetamu karoorris kan waggaa 15 kan waggaa akkasitti bahee qaamolee kana wajjin hojjetaati kan jiru. Kanaaf sagantaan akkasiis kun gaafa qophaa'u immoo sagantaan keessumaayyuu dhaabbanni siiqqee hojii inni hojjetaa jiru itti dhiyeenyatti hin beekna hojii baay'ee dansaa fi qaawwaa nuti qabnu guutaa kan jirudha. Barmaatilee miidhaa geessisan kana qofarratti miti kan hojjetu barmaatilee miidhaa geessisan kanaaf sababa kanneen ta'an tokko dinagdeen dubartootaa gadi bu'uudhaa hirkattoota ta'uu isaaniiti. Sababa kanaaf miidhaan kunis kan irratti heddummatu waan ta'eef dinagdeen dubartootaa akka guddatuuf hojiin isaan hojjetaa jiran baay'ee hedduudha. Gara biraatiin mirgi kunillee akka kabajamu amma akkuma isaan jedhan magaalota naannoo kanaa keessatti hojiin hojjetamaa jiruu fi jijjiiramee dhufaa jiru nullee akka biirootti iddoo guddaa kan qabnuuf. Egaa gaaffiin mirga dubartootaa yookaan immoo miidhaan dubartootarra ga'u akkasumatti tokko lama jedhamee waan lakkaa'amee xumuramu miti. Kanaaf kan hojiin qindoominaa barbaachisaa jedhee dhaabbanni kunis marii akkasii qopheesseef. Akkuma biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa kaase dhimmi kun sadarkaa yakkaatti illee ni ilaalama. Miidhaa sana qaamni geessisu yakkawwan gurguddaa yakkawwan dhokataa ta'an akka raawwatu beekamaadha. Yakka sanaaf yakkamtoota qabanii seeratti dhiyeessuudhaan adabbii barsiisaa warri kennisiisus marii keenya keessatti argamu. Keessattuu biiroon abbaa alangaa Oromiyaa yakkawwan akkasii qorachuu mana murtiitti dhiyeessanii yakki akkasii adabbii gahaa ta'eef madaalawaa ta'e akka argatuuf
ogeeyyii hojjetaa jiran seektara hojjetaa jirudha. Mee hirmaattonni marii keenya biiroo abbaa alangaarraa hirmaattan yakki miidhaa dubartootaa korneyaa bu'uureffachuudhaan naannoo keenya keessatti mudatu hangam bal'ata sadarkaa maaliirra jira? Yakka kana qoratanii mana murtiitti dhiyeessuudhaan akka inni murtii madaalawaa argatu gochuudhaaf hojiin biiroon keessan hojjetaa jiru maal fakkaata waan jedhu akka nuu kaastaniif warra biiroo abbaa alangaa Oromiyaa irraa dhuftan affeera. Ani maqaan Phexros Maammoo Mardaasaati. Biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaatti Daayirikteera Kominikeeshiniiti. Egaa miidhaan dubartootaaf daa'immanii akka naannoo keenyaatti maalirra jira otoo hin jedhin fuuldura dhimma kanaan wal qabatee seerri biyya keenyaa heerarraa jalqabe maal jedha kan jedhu yoo ilaalles baay'ee murteessaadha. Heerri biyya keenyaa mirga dubartootaa karaa gaarii ta'een ifa ta'een cimseetu tumee kan jiru jechaadha. Heera sana ilaaluu dandeenya tokko lamaan booddee isa duwwaatu hin taane immoo gochawwan dubartoota irratti raawwataman yakka godheet immoo seera yakkaatiin tumeeti kan jiru. Inni kunis miidhaan isaa irra qaqqabu kun gara seeraatti dhiyaatee innis qoratamee himatamee falmamee murtiin irratti kennisiifamee kan biraan akka baratuuf hawaasa kan biraanis akka dhimma kanarraa hubatee yakki kun akka inni ittifamuuf seeraanis tumameeti kan jiru. Egaa dhimma kana gaafa ilaallu abbaan alangaa maal hojjeta kan jedhu abbaan alangaa dhimmoota kanaan wal qabatee keessumattuu yeroo ammaa kana poolisii wajjin yeroo gochaan yookaas immoo miidhaan dubartoota kanarra qaqqabee mul'atu eeruu isaarraa jalqabee qorachuu qorannaa bilchina qabu qulqullina qabu dhugummaa dhimma kanaa baasuu danda'u ragaa dhimmicha tumsee mana murtiitti geessee immoo bu'aa tokko buusuu danda'u funaanuudhaan qorannaa gahaa waliin ta'anii qorachuudha poolisii duukaa. Erga sana qoratee booda immoo dhimma sana hin himachiisa ta'ee gaafa argamu seera rogummaa qabuun himachuudhaan himachuu duwwaa mootuu hin taane mana murtii dhimma sana ilaaluudhaaf aangoo qabu biratti dhiyeessee falmii bilchaataa falmii gahaa falmuudhaan murtii nama sana barsiisuu danda'u balleessa sanaa wajjin wal simu itti kennisiisuudhaaf cimee hojjetaati kan jiru. Isa kana gochuu duwwaatu hin taane biiroon abbaa alangaa waliigala Oromiyaadha caasaasaa sadarkaa jiruun dhimmoota kana irratti hubannoo seeraa karaa bal'aa ta'e qaamaan argamuudhaan miidiyaatti fayyadamuudhaan mala garagaraatti dhimma ba'uudhaanii mirga dubartoonni qaban akka kabajamuuf mirgi isaanii kun akka eegamuuf dhiibbaan karaa garagaraa irratti raawwatamu kun gam tokkoon akka irraa of eegan hawaasa akka isaan eegu dhimmi kun immoo gahee gaafa argamu immoo hawaasi dhimma kana ittisuu keessatti qooda akka fudhatu yakki kun karaa dhokataa karaa nu gahuu hin dandeenyeen hin raawwataa sana saaxiluu keessatti qooda isaanii akka ba'an darbeet immoo qaamoleen dhumti kana hojjetan yookiis immoo hojii kana ittisuu keessatti qaamoleen haqaa qindoominaan wal faana dhaabbachuudhaan tokko isa gamaatti inni gamaa immoo isa gamanaatti qabachuudhaan otoo hin taane waltumsuudhaan mirga dubartootaa kana kabachiisuudhaaf hojiin bal'aan hojjetamee tureera. Hojiin hojjetamu maleessaa rakkootu jira. Rakkoo kana maqsuudhaaf immoo nama tokkotti kennee bichaa waan deebinu miti. Poolisii duwwaadhaaf dhiisnee hin deebinu, abbaa alangaatiif kennee hin deebinu, mana murtiitiif kennee hin deebinu, qaamolee kan biraanis gahee keessaa qaba waan ta'eef rakkinni jiraaf bifa kanaan mari'atamuu yaadame miidhaa kanatu iddoo garagaraatti raawwatameetu achumatti ukkaanfamee hafaa jiraaf qaamoleen kun walitti dhufanii mari'atanii immoo fala tokko kaa'anii waan seerri jedhu sun qixa seerri jedhu sanaan akka inni hojiitti hiikamuuf qindoomuun mari'achuun waa hiika waan ta'eedhaaf isa kana gochuu keessattis abbaan alangaa gahee guddaa aanaa irratti magaalaa irratti godina irratti darbees immoo naannoo irrattis hojiin hojjetame jira. Hojiin hojjetame haa jiraatu garuu qaawwaan jira rakkinni jira waan ta'eef har'as yoo ta'e nu birattis dhimma kana qorachuurraa himachuurraa
falmuurra murtii kennisisuu wal qabatee qaawwaan jiran hin jiraatu qaawwaan sun yoo inni sirriitti iddoon sun irratti hin hojjetamin ammas rakkoo waan ta'uuf jalqaba kan ofii ilaaluun baay'ee murteessaadha. Waan nu bira jiru yoo niikin kan nama kan biraa kana jennee dubbachuu ni kan qabaatu waan ta'eedhaaf hojii baay'ee hojjetamaa jiraatu wanti lafa jiru jira. Galmeewwan murtii argatanii barsiisaa ta'an kan namni kan biraa irraa barachuu danda'u jira. Garuu immoo iddoo kana sanatti immoo gara boodaatti tokko lamaan wantoonni ilaaluu dandeenyuu fi furmaata argachuu qaban jiru waan ta'eef abbaan alangaa isa kana hojjetaa jira. Mee keessattuu obbo Pheexroos amma dhimmi yakki miidhaan dubartoota irra ga'u koorneyaa bu'uureffatee miidhaan qaqqabu kuni baay'inaan amaluma aadaa keenyaa ta'ee dhoksaadhaan raawwatama. Iftoominni damee sanaan jiru namni balaan kun miidhaan kun irra ga'e dubartoonni miidhaan kun irra ga'an akka yakkaatti hubatanii hawaasa fuulduratti bahanii dhimma kana himachuudhaaf yeroo qorattan rakkoon isin hin mudatu tooftaa akkamii fayyadamtaniitu rakkoo kana argachuu dandeessu yakka akkasii argachuu dandeessu waan jedhu itti dabaltanii. Dhugaadha. Isa kanaan wal qabatee rakkoo bal'aatu jira. Hawaasi waan kana aadaa godhateetu waan faayidaa qabu fakkeesseetu dhoksaatti dhimma kana irratti raawwata. Nummoo waan kana qorachuudhaaf gaafa kaanu dhugaadha rakkoon nu mudata ragaa hin dhokata waan ta'eedha. Ragaa duwwaa miti dhimma kana saaxilee dabarsanii kennuuf iyyuu rakkoo baay'eetu jira. Iddoo baay'eetti galmeedhaan sadarkaa lakkaa'uu dandeenyutti bakki nu itti hawaasi nu tumsee hawaasi nu bira dhaabbatee edda hubannoo kennine booddee edda barumsi laatame booddee erga namoonni gochaa akkasii keessatti raawwatan yookiis immoo dhimma kana akkuma ogummaatti qabatanii miidhaa kana geessan leenjii fudhatanii iddoo garagaraatti hin jiraatu waan ta'eedhaaf erga isaan gara hubannaa kanaatti dhufanii baay'een gara seeraatti dhufee murtii kan argatee jira. Haa ta'u warras immoo bifa dhoksaatiin amma wanti sun raawwachaa jira. Kaleessa iddoon itti bu'aa arganne jira. Namoonni dhimma kanaan adabamanii irraa baratanii irraa of qusatan jiru. Gandi yookiis immoo aanaan ilaaluu dandeenya. Tootaalii gandi kun kana keessaa bilisa ta'eera jedhee kan nuti immoo ilaalles jira. Akka muuxannootti kan fudhachuu dandeenyus jira. Isaan kanaan qabnee barumsa kenna barumsa sanarraa ka'ee kanneen baratan jiru har'as garuu rakkinichi jira. Hawaasa keessa dhokata wantichi. Waan hawaasa keessa dhokate baasuudhaaf immoo hawaasa sana barsiisuudha. Iftoominaan abbaan alangaa immoo isa kana gochaadha kan jiru. Manneen barnootaa irratti iddoo hawaasi wal ga'e irratti deemuudhaan abbaan alangaa qaamaan miidiyaa garagaraatti fayyadamuudhaan hubannoon kun namni rakkoo kana hubatee rakkinichi immoo seeraa kan nama adabsiisu ta'uusaa ifatti beekee dhugumamu seeraan tumamee waan jiruuf nama gaafachiisu ta'uusaa hubatee akka inni irraa qusatuuf hubannoo kennaadha jira. Sanarra darbamee iddoon raawwatutti immoo qorannee himannee falminee murtii kennisiisaa jira. Rakkoon keenya guddaan eessare hawaasa keessa maaliif dhokata? Maaliif dhimma kanaan wal qabatee namni ragaa ba'uu dida? Maaf haguuguun barbaachise? Akka inni miidhu, akka inni nama hubu, fayyaa irratti rakkoo inni qabu. Dubartoonni sababa sanaatiin hanga da'umsa irratti rakkoon irra uumamu irratti hanga lubbuun ba'utti hanga dhiigi dhangala'ee dhaabbachuu dadhabu irratti caqasnee kaasuu dandeenya. Rakkoo qabatamaan jiru kan akkasii jira. Isa kanaan wal qabsiisnee kan nu barsiisu. Kanatu argu edda hin baranne erga hin saaxille erga ragaa hin baane qaamni seeraa duwwaan poolisii duwwaan abbaa alangaa duwwaan manni murtii duwwaan kana qabatee deemee bu'aa qaqqabsiisuu fiduu waan hin dandeenyeef tumsa hawaasaa barbaada. Ragaa aches ba'anii seera fuulduratti ragaa ba'anii nama balleessaa sana raawwate adabbiin isaan walgitu namicharra darbee nama kan biraa kan barsiisu deemee immoo yakka akkasii kun biyya kana irratti rakkoo akka inni fidu dhaloota irratti rakkoo akka inni fidu da'umsa irratti dhiibbaa akka inni qabu lubbuu baasuu akka inni danda'u immoo achirraa namni barate yoo of hin qusatin ammas itti fufa waan ta'eef dhaloota irratti dhiibbaa uuma nuti yeroo keenyatti yeroo amma dabaleen nu harka jiru kanatti hojii amma hojjechaa jiru quuqamaan dhugaatti haasa'uu duwwaadhaan otoo hin taane yookiis immoo miidiyaadhumatti konsepshii miidiyaatiif otoo hin taane dhugaatti quuqama sirriidhaan iddoo kamisa teenyu ogummaa kamisa qabaannu sirriitti waan dhufe sana qulqullummaadhaan hojjennee dhiyeessina taanaan waan namni irraan baranneef hin jiru tokko sirriitti immoo ammas dhugaatti waan seerarra jiru sana dhugaasaa aadaa hawaasa keenya wal qabsiisnee barumsa sirrii kenna taanaan dhugaatti hawaasin dhagaa. Kanaaf nus isaan dhaggeeffannee hawaasni dhaggeeffatee wal faana yoo taane kan yoo dhibba hamma qulqulleessuudha dadhabne baay'ee isaa hir'isuu dandeenya. Qobaa keenya tun taane waliin taane harka wal qabannee akkasittiin kan deemnu yoo ta'e dhimmicha hambisuu dandeenya.
Haa ta'u dhimmuma kanaan wal qabatee komiin hawaasa keessaa iddoo baay'eetti ka'u biiroon dhimma dubartootaa caasaansaa sadarkaadhaan jiru. Dhaabbileen tola ooltummaa akka waldaa misooma dubartootaa siiqqee fi kanneen biroos biiroon abbaa alangaa caasaasaa hanga aanaatti jiru wajjiniin dhimmoota kana ittisuu irratti hojjetanis yakka ta'ee erga argamee booda immoo yakkamtoota dhimma kanaan wal qabatee to'ataman manneen murtii sadarkaan jiranitti dhiyeessuudhaan murtii kennisiisuudhaan beekama. Komiin hawaasa biraa iddoo adda addaatti ka'u manneen murtii sadarkaadhaan jiran yakkawwan miidhaa dubartootaa irra gahan koornayaa bu'uureffatanii dubartoota irra gahan qaama miidhamtoota irra gahan murtiin kennamu laafaadhaa komiin jedhu jira. Yeroo baay'ee hin barsiisu yookaan ragaa gahaan irratti dhabameetu gadhiifamu. Rakkoon kun akka waaraadhaan adda citee yookaan xiqqaate miidhaan kun dubartoota keenyarra hin geenye gochuudhaaf murtiin kennamu rakkoo qabaa komiin jedhu jira. Mana murtii waliigalaa Oromiyaa irraa warri hirmaattan caasaan keessan sadarkaadhaan jiru. Murtee miidhaa dubartoota irratti kennamu kanarratti maal fakkaata? Komii jedhu kanaafuu maal jettume? Dhimmoonni miidhaa dubartoota irra gahan wal qabatee manni murtii akka mana murtiitti egaa dhimmoonni akka yeroo dhiyaatanitti sana dura manni murtii akka mana murtiitti karooruma isaa keessattuu karoora waggaa 5 kan waggaa 1 hidhee miidhaawwan dubartoota irra gahu kana hambisuuf karooruma keessattuu qabatee jira. Dhimmoonni yeroo dhiyaatan dursa kennamanii yeroo gabaabaa keessatti murtii akka isaan argatan taasisuu irratti hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru. Akkas ta'ee dhimmoonni yeroo dhiyaatan manni murtii egaa hanga murtii dhimmicha falmii geggeessee murtii xumuraa kennutti achi keessatti qaamonni hirmaatan jiru. Abbaa alangaa, poolisiin, manuma murtii wajjin qaamota hojjetanidha. Kana keessatti manni murtii dhimmi tokko isaaf dhiyaatee gama miidhaa dubartootaa wal qabatu dubartoota daa'immanii fi miidhamtoota qaamolee wal qabatee qaamaan wal qabatee kan dhiyaatu kana dhimmoota ka'umsa irraa eegalee jechuudha. Gargaarsa isaanii tumsi isaanii barbaachisaadha. Dhiyaachuu irratti namni himatame mana murtii dhiyaachuu irratti ragaan dhiyaachuu irratti ragaan qaama adda addaarraa dhimma sana hubachiisuuf nu biratti dhiyaatu irratti kun hundu deeggarsi yoo godhame gama mana murtiin kennamu nama raawwate sanas ta'ee qaamota biraa barsiisuuf murtiin kennamaa jira. Garuu achi keessatti hanqinni hin jiru jechuu miti. Akkuma jedhame akkuma kaase kana ragaan akka barbaadamutti dhiyaachuu dhiisuu mala. Qaama barbaadamurraa wanta rakkoo miidhaa ga'e sana haala hubachiisuu danda'uun yeroo dhiyaannetti manni murtii waama jiru ragaama jiru irratti hundaa'ee murtii kenna waan ta'eef sun rakkootti uumaa jechuudha. Kanaaf qaamoleen deeggaruu qaban yookiin ragaa sana kennuu qaban qaamni hordofuu qabu gahee hojii isaanii qaamni ta'ee kana hunduu guutanii dhiyeessinaan gama mana murtiin dhugaa dubbachuuf dhimmoota xiyyeeffannaa guddaan irratti kennamee irratti hojjetamaa jiru ta'uudha kana hubadhu jechuudha. Yakki kun amaluma isaatiin yakki akkasii akkuma jalqabarra kaasne egaa aadaa keenya dubartoonni gudeeddiin irra ga'e dubartoonni abbaan manaa isaanii isaan miidhan gadi ba'anii mana murtiitti mormachuu miti hawaasuma ollaa naannootti himachuuf iyyuu hin qaana'u. Mana murtii erga ga'ee booda dhimmoota akkasii keeziiwwan akkasii qabatanii hanga dhumaatti hanga murtee kennisiisutti deemuu irratti laafiinsi qaamolee nageenyaa biiroo haqaa iddoo biraa jiraachuu danda'a. Qaawwaan seeraa waan jiru hammurtii kana laaffisuu danda'u. Egaa seerri keenya gama kanaan seerri ani qaawwaan seeraa jiran jedhu raawwii keessatti yoo rakkoon uumame malee qaawwaan seeraa kan jiru miti. Garuu raawwii keessatti akkuma jedhame hawaasa bira hubannoon jiru
dhimmichi eegalame yookiin heeruun gama waajjira poolisiitti dhiyaatee qorannoon taasifamee abbaan alangaa himannaa erga hundeessee booda wantoonni hawaasa keessaa laafaa dhufan jiraachuu mala. Sun immoo qabatamaan wanti mul'atus jira jechuudha hojii keessatti. Sun jira sun immoo hubannoo gahaa hawaasicha hubachiisuu keessatti miidiyaaleenis ta'ee qaamoleen dhimma kanaan walitti dhufeenya qaban hojii guddaa akka isaan irratti hojjechuu qabanidha. Gama mana murtii wal qabatee garuu wantoonni dhiyaatan dhimmoonni dhiyaatan ragaa barbaachisuun deeggaramnaan seera jiruun murtiin barsiisaa kennuu irratti rakkoon kan jiru miti sanaan. Maqaan koo Taaddalachaa Addasaa, Daayirekteerota Korniyaa fi Haqaa Daa'immaniiti. Manni murtii waliigala Oromiyaa qophaa'ummaan isaa maal fakkaataa kan jedhuuf yaaduma xiqqoo dabaluufani. Manni murtii waliigala Oromiyaa inni guddaan hojiin hojjetamu tokko qindoominaan hojjechuudhaaf karoora qindoominaa baafateera. Karoora waliigalaa keessattis dhimmoota kana xiyyeeffannoodhaan addatti baasee xiyyeeffatee jira. Isa kanaanis akkaataa labsiitiin immoo dhadhachoolee gurmeessee kaa'ee jira jechuudha. Dhadhachoolee kaa'ame keessaa dhadhacha maatiif daa'immanii kophaatti hundeesseera jalaa kaasee hanga gubbaatti jechuudha. Isaan kanarratti dhimmoonni xiyyeeffannoo barbaadan dhimmoota akkamiitii kan jedhu akkaatuma karoora isaatiin dursa kennuurraa kaasee hanga murtii kennisiisutti hordofii taasisaa ture jira. Isa kana gaafa jennu hanqinni jalaa hin jiru jechuu keenya miti haalli xiyyeeffannoo kana gaafa jennu tokko haalli himannaan itti dhiyaatuu fi ragaan qulqullina qabu mana murtiitti dhiyaatuu fi hawaasa keessatti beekamu garaagara ta'uu isaati kan hubannu. Isa kana immoo akkamitti irratti hojjetamaa kan jedhu akkuma waajjira abbaa alangaarraa ka'aa jiru hubannoon hawaasaa murteessaadha. Hubannoon hawaasaa kennamuun hawaasni miidhaan kun maalirra jira dubartoonni akkamitti miidhamaa jiru kan jedhu irratti hojjechuun waan barbaachisuuf qindoominni kun hanga jalaa kaasee gubbaatti waliin hojjechuudhaaf karoorris jira waliinis hojjechaa jirra jechuudha. Kana gaafa jennu miidhaan dubartootaa dhoksaadha yakkoonni dhoksaadha yeessa dhoksaadha haa ta'utii yakkoota dhoksaa kana saalfachuun ni jira jechuudha. Fakkeenya dubartiin takka gaafa miidhamtu maatii dhumtuu deebi'ee bakki itti saalfatu jira jechuudha. Maqaasaa dhokfachuudhaaf bakki itti saalfatu jira. Yeroo kana seeratti baasee yookiin himachuu irratti rakkoon jiraachuu mala yookiin immoo jaarsummaadhaan qabuun dhimmoonni akkanaa kan mul'atu ta'uu isaati kan ture. Isa kanaaf immoo qindoominaan jechuun keessumaayyuu tajaajila qindaa'aa kan jedhamu Adaama irratti hundeeffameera. Manni yaalaa abbaan alangaa poolisiin addatti kaa'amee qorannoon gaggeeffamaa jira. Dhimmoonni akkanaa kun iddoo hundatti yookiin immoo godinaalee hundarratti fuulduraaf yoo hundaa'e ta'e addatti ilaalamee fuulduraaf kan itti deemamu ta'a. Ammas gaafa akkas jennu karaa mana murtiitiin maaltu ka'a gisee tokko mirga waabii irratti dhimmoonni akkanaa gaafa dhiyaatu mirga waabii yaa'u seerri kaa'ee jira. Seerris kaa'ee jira. Manni murtii immoo kallattii lamaan kan laalu waan ta'eef isarratti falmiin jiru yookiin immoo ragaan dhiyaatu maal fakkaataa kan jennu kallattii fuulduraattis kan laalluu fi hanga ammaatis waliin kan laalaa turree fi namni himatamaan tokko gaafa mirga waabiitiin hin badamu hin badu or jaarsummaadhaan laalameet immoo achumatti dhokfama immoo hin dhokfamu kan jedhu dhimmoonni akkanaatitti akka hanqinaatitti kan muddachaa tureen alatti manni murtii inni ijoon isaa hanga ammaatitti imaammata korniyaallee kan qopheesse ta'uusaa maanuwaalii qallabaallee dubartoonni keenya gaafa wal dhabdeedhaan ba'an qallabni isaan barbaachisaa akka seera maatittis manni kan ba'ettis dubartiin takka mana teessee falmachuu qabdi kan jedhu waan ta'eef hariiroo hawaasaatiinis isarrattis akkamitti hojjechaa jira kan jedhu akkuma amma kaase dhadhacha maatiif daa'immanii hundeessuudhaan maanuwaaliin qallabaa jira. Isarratti hundaa'ee dubartoota keessumaayyuu xiyyeeffannoo jedhamee kan kaa'ame sadarkaa aanattis ta'ee godinaatti dubartootuma ga'umsa qaban jedhamee naannoo sanitti assaayin ta'anii kan hojjetamu ta'uudha. Kana gaafan jedhu dubartoota qofatu irratti hojjetaa odoo hin taane warra dhiiras namni akkasitti jiru waan ta'eef haala saniin xiyyeeffannoodhaan kan itti deemaa jiru ta'uudha manni murtii waliigala Oromiyaa jechuudha. Ulfaadhaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota televezyiinii OBS qophiin kun qophii addaa waldaan misooma dubartootaa
siiqqee miidhaa koorniyaa bu'uureffachuudhaan dubartoota shamarranii fi daa'immanirraa qaqqabu akkaataa ittisuun danda'amu irratti seektaroota mootummaa fi dhaabbilee garaagaraa qooda fudhatan waliin taasisaa jirudha. Qophiin keenya ammas itti fufeera. Seeronni miidhaa kana ittisuudhaaf yookaan yakka miidhaa kanaan wal qabatee mudate adabbii kennisiisuudhaaf bahanii fi hojiirra oolmaa isaanii kan hordofu caffee Oromiyaati. Caffeen Oromiyaa seeronni kun bahanii ragga'anii akka hojiirra oolan hojiirra erga oolanii booda immoo sirnaan qajeeltoo bahaniin sanaan hojiirra oolaniiru kan jedhu dubdeebii isaa kan hordofu immoo caffee Oromiyaati. Waajjira caffee Oromiyaa irraa qaamoleen hirmaatanis mee seerota kana hordofanii bu'aa hedamu argamsiisuudhaaf hojiin caffeen Oromiyaa hojjetu maal fakkaata waan jedhu tokkaastanii. Maqaan kiyya Lammaa Shifarraa jedhama. Ogeessa seeraati waajjira caffeetti jechuudha. Egaa caffeen seerota faayidaa uummataa mirkaneessan haaraanituma hojiirra kan turan kan hojiirratti immoo hanqina qaban ni fooyyessa. Akkasumas immoo seerota rakkoo hiikuu hin dandeenyee fi hin taane immoo ni haqaa jechuudha. Hojiin caffee inni guddaa isa kanadha jechuudha. Egaa seera gaafa jennu seerri akkuma afaanii akkuma aadaa akkuma ilmi namaa itti guddachaa deemu dabalaa deemu kana fakkaataa jechuudha. Seerris hawaasa tokko keessatti guddachaa dagaagaa qaawwaa qabu furaatii kan deemu jechuudha. Kanarraa kaanee seerri tokko guutuudha seerri jedhamu hin jiru. Seerri akkuma sila kaase guddachaa deema waan ta'eef qaawwaa qabu qorannoodhaan hojimaata keessatti ilaalamaa fi mul'achaa wantoota jiran ilaalamee sirrachaa rakkoo jiru sana hiikamaa jechuudha. Kanarraa kaanee seeronni biyya keenyaa maal fakkaatu keessumaa miidhaa koorniyaa irratti qaama miidhamaa irratti jennee ilaallu seeronni nuti akka biyyaatti baasnee fi konvenshinii fi agriimantiin idil addunyaa akka biyyaatti nuti simanne baay'een isaanii sirrii kan ta'anii fi faayidaa uummataa mirkaneessuu kan danda'an inni fudhachuu dandeenya jechuudha. Faayidaa uummataa sirriitti mirkaneessuu danda'u jennee fudhachuu dandeenya. Haa ta'u malee garuu inni guddaan akkan jedhe kana seerri dhabamuu isaa osoo hin taane seeronni jiran sun akkamitti hojiirra oolaa jiru. Akkaataa qixa barbaadaman sanaan mirga dhala namaa, mirga dubartii, mirga daa'immanii, mirga qaama miidhamaa sana akkamittiin hojiirra oolaa jira kan yoo jennu rakkoon kan jirtu achirratti jechuudha. Rakkoon kan jirtu implementeeshinii isaati jechuudha. Kanarraa immoo gaafa kaanu implement gochuuf seera tokko maaltu barbaachisaa? Hubannoodha. Namni tokko seera biyyattiin qabdu, seera naannoon qabdu sun akka waliigalaatti yoo hubate malee hojiirra oolchuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf hubannoo seera baay'ee sanarratti taasisuun waa guddaadha jechuudha. Akkuma fakkeenyatti waa isinii kaasa. Fakkeenyaaf seerri maatii federaalaa umurii namni tokko fuudhuu danda'u gaa'ela keessatti seenuu danda'u hin kaa'achuudha. Fakkeenyaaf waggaa 18 gaditti gaa'ela raawwachuu hin danda'amudha. Except abbaan alangaa waliigalaa umurii jedhame kana 18 irraa haga lamaatti gadi butee faayidaa maayinarii sanaaf yookiinis immoo nama 18 guunni sanaaf yoo inni murteesse alatti namni waggaa 13 gaditti gaa'ela raawwachuu hin danda'u jechuudha. Kun maaliif faayidaa inni fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan heeruman dubartootadha. Dubartoonni waggaa 18 gaditti heeruman miidhaa baayoloojikaal ta'e qabaachuudha. Kanaaf seerri dhoobee jiraachuudha. Haa ta'u malee garuu akka biyya keenyatti yoo laalle namni yookiin dubarri waggaa 18 gadi heerumtu baay'eedha. Baay'eedha. Kanaaf hubannoon asirratti waan hin kennamneef qaamni miidhame sunis ani miidhameera waggaa 18 gaditti heerumuu waan hin danda'u jedhee seerri naa tume waan ta'eef isa sana itti fayyadamne hin gaafatu. Seericha waan hin beekneef jechuudha. Hubannoo waan hin qabneef jechuudha. Hawaasnis immoo dubarri tokko waggaa 18 gadi heerumuun sirrii miti. Seerri kana tumee jira jedhee qaamni dhaqee
dhimmicha dhaabuu hin jiru jechuudha. Garuu sirri maatii keewwata 31 irratti immoo maalidha? Akka carraa ta'ellee waggaa 18 gaditti heerumteetti yookiin gaa'elli raawwateera yoo ta'e hin diigamaadha. Kanaaf akka waliigalaatti maaliin kakaasuu barbaade seeronni jiran almost all in all akkuma mana murtii irraa ka'e faayidaa mirga dubartootaa daa'immanii qaama miidhamaa eegsisuu karaa hin danda'amu tumamee jira. Haa ta'u malee seeronni kun garuu akkaataa isaan itti lafarra bu'an sana ilaalamuu qabu jechuudha. Institushiniin dhimma kana to'atan yookiinis immoo hojiirra oolchan akkaataa seera tumame sanaan mirga dubartootaaf daa'immanii kana kabachiisuuf hojjechuudha malee seerri bahe almost ani seerota baay'ee ilaalleera keessumaa seera maatii ilaaluu dandeenya jechuudha. Seera maatii amma osoo ilaalle karaa mirga faayidaa dubartootaa sirriitti eeguu danda'uun kan inni tumame jechuudha. Garuu hojii isaarra immoo gaafa ilaallu komiin adda addaa hin dhuma achirraa ilaaluu dandeenya jechuudha. Hojiin sun akka sirnaan hojiirra oolu qaamni to'atu qindoominni gidduu keessan jiru maal fakkaatame jechumaan yoo kaasne caffeerraa kaasee hanga seektaroota mootummaa kanatti itti aansee immoo dhaabbilee hojii tola ooltummaa dhimmoota akkasii irratti dhimmamanii hojjetan wajjiniin hojiin qindoominaa hojjetamuu akkamitti ilaalama? Okay. Egaa erga kana jedhee booda caffeen hojiin hojjetu tokko inni guddaan immoo seerota baase kana akkamittiin hojiitti hiikkachaa jiru. Qixa yaadame sanaan immoo qixa yaadame sanaa gaditti kan jedhu immoo to'annoo hordoffii gamaagama raawwiin eeggeessinaa jechuudha. Fakkeenyaaf qabxii nuti gamaagama raawwiitti gaggeessinu manneen hojii mootummaa hundarratti jechuudha. Mirgi daa'immanii dubartootaa fi qaama miidhamtootaa akkamitti kabajamaa jira. Seektara dubartootaa qofa yookiin abbaa alangaa qofa osoo hin taane akkuma waliigalaatti manneen hojii sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti jiran hanga gaditti jechuudha. Akkamitti gaggeessamaa kan jedhu gamaagama ni taasisna. Gamaagama taasisuu qofa osoo hin taane immoo fakkeenyaaf dhimmi komii eeruudhaan immoo dhufumoo jira jechuudha. Miidhamtoonni mirga keenya sarbameera jedhamee mana murtii irratti yookiin immoo abbaa alangaa irratti komii qabaatan waajjira caffee dhufuudhaan komii isaanii dhiyeeffatu. Komiin isaanii sun immoo ogeessi xiinxalee koree dhaabbii kam ilaallatedha. Koreen dhaabbii sun immoo ilaalee qaama dhimmi ilaallatu sun jechuudha. Fakkeenyaaf biiroo dubartii sanaan akkaataa itti biiroon dubartii dhimma sana hiikuu qabu. Mana murtiitti immoo taanaan mana murtii formaalis informaalis. Fakkeenyaaf koreewwan dhaabbii bilbilaanis qaama dhimmi ilaallatu sanatti bilbilanii komiin akkasii dhimmi abaluu jedhamu rakkoo waan jiruuf isa sana sirrillee kana jedha waan ta'eef sirreessuu qabdu akkaataa kanatti ilaaluu qabdu jedhee fiidbaakii ni kennaa jechuudha. Formaal immoo xalayaas barreessee dhimmoota akkasii akkaataan itti hordofu jira. Dabalataanis immoo qaamolee dhimmi kun ilaallatu wajjiniin waltajjii adda addaas gaggeessee fiidbaakii fudhatee isa sana immoo kagalteetti fakkeenyaaf qaawwaa seeraa qaba yoo ta'e immoo seerri ammaan booda haaraa ba'u sun akkamitti qaawwaa seektaroota biratti yookiinis immoo kabaja mirga dhala namaa sarbame sana akkamitti giddugaleessa godhatee bocama kan jedhu ilaalee qorannoo irratti gaggeessee qaawwaa jiru sana duuchaa deemaa jechuudha.